Biyya galuu wayya. Ummanni miidiyaa kun naan hin dalagatini, naan hin daldalatini, dhiinni kiyya mi'aayaadha, dhiinni kiyya bareedaadha gatii jedhuufi in kophaa bahe. Rabbiin hin sodaattanii isin? Ati ta dhaltee qabdu Rabbiin hin sodaattuu? Ok jedhee waa takka gadi bahee dubbadhee afaan qabadhee cadhise. Kilmaa takka dubbadhee afaan qabadhee cadhise. Ishi amma immoo maal godhuu dhabe? Haga danda'een Gaafa an dhufu wal dhabanii addaan bayaniitiini, gaafa an dhufu sana haati Fir'oo manatti deebiteetiini akka keessummaatitti na simattee jechuudha. Guyyaa sanuyyuu isaan wal quba hin qaban. Ji'a takka dura gaa achiin kan gargar bayaniiyyuu jechuudha. Mee haati Fir'oo erga haati Faaxee dhufteeyyuu mee kallattima kamiinuu wal haa dhabani. Erga haati Faaxee dhuftee aniif Reeddiin wal dhabne haa jettu. Dhaltee ilmoo qabdi. Reeddiin as bayeetiin erga haati Faaxee dhuftee anii fi haati Firoo wal dhabne haa jedhu. Wal dhabni isaanii inni nikaa hidhachuun inni mu'eetii tanaan walitti dabalamuun yoo xiqqaate ana durayyuu ji'a 2 dura osoo an Kuweetii hin ka'in. Warri quba qabdan ni jirtan. Kan akka Sheekh Yaadi waan kana quba qaba. Ishi kan asliin dadhabe, kan reeddi, kan namni biroo dadhabe, kan sheek riyaad dadhabe, ani haati faaxee tun maal godhuu dhabe? Haga danda'een reeddi kophatti itti haasayee jira. Haga danda'een haadha firoo kophatti itti haasayee jira. Mana keessatti waliin cabee taa'eetiin, mana qorraa keessa kan yookaan ka'eetiin isiin gadda irra jirti, yaada irra jirti, kan bishaan naa danfisuu hin dandeenne, kan an ammoo dhufee kushiinaa biyya kanaa gara hin beenne, isii waliin cabee taa'eetiin obsi jedhee itti gorsee akka obboleettii takkaatitti madaa kiyya itti himee, madaa haadha tiyyaa, madaa jireenna kan kootii itti himee gorsee jira. Ta'uu hin dandeenne. Ishi kana caala maal godhuu qaba ani? Miidiyaa irra gad baasuu qabaa ani? Reeddii gaggaragalchee haadha firoo ol garagalchuu qaba moo haadha firoo gaggaragalchee reeddii ol garagalchuu qaba? Mee isin warri ummanni cubbuu jechuudha warri cubbuudhaan guuttame maal feetan narraa ana mee homa narraa feetan qofa natti himaa. Haati haati firoo dheengadda ramadaanni boru malee iftaan jedha na bira dhuftee waliin nyaannee waliin dhunnee waliin kolfinee asis sooma qabeefii na biraa deemte gara mana hujii walitti haasofnee akkuma san akkuma isin hiriyyaa an reeddiidhaanis hiriyya dhufe wal argine akka obboleettii kan toota akka obboleettii takkaatitti jechuudha kennaa iidaa kenneefi an. Akkuma nama kamii kennuuf kennaa iidaa, akkuma Mubaarakii kennaa kenneefitti, akkuma Aslii gaafa duraa uffisa uffisetti, isaafis kennaa kenne an. Kennaa san yookaa akka isin yaaddan san, feetu amantii Musliimaa qabaadhu, feetu amantii Kiristaanaa qabaadhu, hammeenya biraa uf keessa qabaatee yoo an kennaa san reeddii kennee jiraadhe, Rabbiin balaa bakakkaa natti haa buusu. Yookaan ammoo si mataa kan keeti Rabbi haa deebisu. Biyya feete keessa jiraadhu, bakka feete keessa jiraadhu, Rabbiin balaa san mataa kan keetitti haa deebisu ta ati mataa kiyyaan soxxan san. Ummanni laayikiidhaaf follow na barbaadatta. Dhiiga kiyya follow laayikiidhaan barbaadatta. Mee maal narraa feetan an? Wannummaan isin narraa feetan maali? Dhiigni kiyya maaf isin hin mi'aa'a? Jaran an guyyaa takkaayyuu suuraa eennu maxxansee feemasii hin taane an. Guyyaa takkaayyuu suuraa namaa of duuba kaayee haasayee feemasii hin taane an. Guyyaa takka anaa video namaa fuudhee jala gad bu'i ilaali video kiyya caala tiktok kiyya ka asiin dura gubate follow 200,000 ka qabu kan asiin dura gubate jala gadi bu'iiti ilaali haati faaxee guyyaa takka nama tokko ajandaa godhatteerti guyyaa takka nama takka ajandaa godhee hin beeku tiktok kiyya kan follow 183,000 qabu kan amma lafa jiru san deemaa jala bu'aa ilaa dhumaa laala guyyaa takka suuraa namaa fayyadameera guyyaa takka nama tokko ajandaa godheera godhee hin jiru Ufii kiyyaa ol bayee feemasii ta'e. Waan qabu saniin, wallaala qabu saniin, bushinna qabu saniin, fokkinna qabu saniin. Yoo akka kan koo ta'uu hin dandeenne ammoo maaltu isin guba? Yoo akka kan koo ta'uu hin dandeenne ta'uu hin dandeenne maaltu isin belbelcha isin? Ani maal ta'uu dhabe ani? Maal ta'uu dhabe an na himaa mee. Mee afsidaati mee afsidaati haadha firoo ka warri keessaan lakkoofsa qabdanitti itti bilbilaati wal dhabni kan keetiif ka isaa kuni wal dhaba bara kamiiti jedhaa gaafadha erga wal dhabdanii yeroo kam jedhaa gaafadha an osoo kuweeti jiru dhagaye dubbii kana osoo kuweeti jiru qaaqa kana dhagaye an kaayiroo ka dhufeefi dantaa eennuutiif iyyuu miti dantaa kiyyaa dhufe akka namni kamuu dhufu dhufe Gatii kaawwaleen Suudaanii keessa gammoojjii keessa dhagaa muka gangalataa dhufe haati faaxee gatii xiyyaaraan dhufteef jecha ana ajandaa kana godhatta immoo maal inni? Rabbii kan keen sodaattu dhaltee ta harkaa qabdu? Rabbii kan keen sodaattu kan ilmoo harkaa qabdu? Ana maa ajandaa na godhattan? Garuu ammoo jechuudha haati faaxee jecha keenna kana Haasaya keenna kana sharaftee isii mataa akkas goona yookaan ammoo isii akkas taana isii akkas goona jettanii warri haasoftan dogongortaniirtan, dogongortaniirtan, wallaahi dogongortaniirtan. Ana haasawni keessan natti illee hin oo'u, natti illee hin qoru. Garuu wanni na quuqu tokkoof wanni na dhagayamu tokko yoo jiraate, dhugaa yoo dabe natti dhagayama, hanni yoo dabe natti dhagayama, sharrii yoo as keessa dhufte natti dhagayama, hammeenni yoo as keessa dhufe natti dhagayama. Hadhaa isin as keessa narra kaayaartan tanatu natti dhagayamaa jira. Sharrii isin as keessa kaayaartantu natti dhagayamaa jira. Inshaallah maal ta'uu qaba? Inshaallah mee akka ati yaaddutti, akka ati yaaddutti maal ta'uu qaba? Haadha firoo gorseen jiru, gorsee jira. Bira taa'e ji'a tokko guutuu mana isii keessa qaqamee, mana isii keessa qaqamee, isiidha abbaa manaatiin adda baate, gadda irra osoo jirtu itti dhufe. Mana isii keessatti qaqamee, ka yookaan hin nyaanne, ka yookaan hin dhunne, isii gadda irra jirtu ka'ee bilcheeffachuun kanatti hin tolle, bira gattaa'ee itti gorsee, akka obboleettii tiyyaatitti kaan fakkeenyatti kaasee, kaan fakkeenyatti kaasee, waa 99n gorsee jira, itti haasa'ee jira. Taa'amuu dhabe. Kan nama guddaa Sheek Riyaadiif hin taane, kan asliin jidduu kana jiru hin taane, kan namoota ani bar kan na ajaa'ibu, kan gaafii natti ta'u jechuudha. Kaayiroo keessa jechuudha, kan akka Abu Sabaraddiiniiti jira, kan akka Sheeriyaadiiti jira, kan isaanii oliillee ammallee jiran jechuudha. Namoota kanneen irra taree dubbiin social media dhufe isinitti fakkaata? Isin ummata udaanii fincaan wali bukeessu. Wallaa isin ummanni udaanii miidiyaa irra jirtan kun ummata udaanii fincaan wali bukeessee mikiyaajii fuulaa godhee dibatu, keessattuu dhaltuun jechuudha. Keessattuu dhaltuun. Inshaallah ija amma reeddii gaggara galchitanii haadha firoo ol gara galchaa jirtan kanaan, haadha firoo gadi gara galchitanii isaan ol gara galchaa jirtan kanaan araarsaa jirtanii isin? Ishi ana haati faaxee addaan baase. Isin araarsaa jirtanii? Isin walis sufaartanii? Na hima, walis sufaartanii? Akkuma reeddiinuu jedhe, namni jaalatee bultii ofii hin diigu. Namni jaalateetiin miti, yookaan isaanii ilmoo walitti qaban sanii miti, isaanii kichuusan walitti qaban sanii mitiiti. Namni jaalatee hamma fedhe yoo ta'eetiin jedhe, boyfriendiin lamaan addan bayan. Dhiiraaf dhalaan friendummaadhaan waliin jiran adda hin bayan. Hamma fedhe yoo ta'e jechuudha. Rakkina wayititu jiraaf. Waa yookaan reeddiin illee obsuu hin dandeenyetu jiraaf. Waa yookaan haati firoo illee obsuu hin dandeenyetu jiraaf. Akkuma asliin jedhe san, haati firoo hammaanna isaa qabaatteeti miti. Reeddiin hammeenna isii qabaateeti miti. Hanga hadhaa reeddiin ka jiraatu bakka biroo jiraata. Bakka biroo jiraata. Isiin mana hojii jiraatti. Manni isaan keessaa bayan sun hanga ammaa kiraatti kaffalamaa jiraata. Osoo jibba walii qabatanii garuu mana san diiganii addaan bayanii, waccuu fi guuratanii gargar bayanii jiraachuu danda'anii jechuudha. Gargar bayanii jiraachuu danda'an. Hammeenna walii hin qabanii jechuudha. Jaalalli isaan lamaan jidduu jiru yookaan ammoo kabajjaan isaan lamaan jidduu jiru eenyu ol tara? Osoo dhaltuu garii taate miidiyaa irraa ol mulqatteetiin asirra baateetiin jetti. Osoo dhaltuu garii taate suuraa isaa gaggara galchitee yookaan akka isii garagalchitee uf duuba kaattee jechuudha. Garuu haati firoo dhaxxee nama himattee namni sun miidiyaa irratti ol baase malee, haati firoo asirra baateeti waa'ee reeddii naasoo. Haati firoo asirra baatee reeddii gaggara galchitee irraa hin dubbanne. Haati firoo asirra baatee siduunaa gaggara galchitee irraa viidiyoon ol baatee irraa hin afarsin, irraa hin lallabne. Isin ummanni sheexan. Isin ummanni sheexanni ana waa maal godhu, ana maal godhu, ana waa'ee kan koo isinitti mi'aa'a. Guuttame isin. Ummanni makaa jiru isin jechuudha. Fadhe hin beektan isin. Asirra ba'ee takkaa takkaa teessaniin commentii keessan ol baasee akkanatti isin himuu hin danda'a. Garuu namoota kabajjaa naa qaban hedduutu jira. Shufuroon as Kuweetiin kushina madaam keessa teette, as Su'uudii hoolaaf re'ee keessa teette, as Kaayiroo tana daaraa kana keessa teette yeroo waan naan jettu isaanii yeroo deebii deebisuu hin qabu. Anan garuu warroota kabajamatuyyuu, namoota akkaan na jaalatan, kan yeroo an rakkadhe waa naa godhuu danda'an, warroota sanniintu gatii kabajjaa naa qabaniif jecha ani isaanii waliin funny ta'ee jiraadha. Isaanii waliin funny ta'ee guyyaa takka osoo mataa kiyya gadi hin qabatin funny ta'ee isaanii waliin jiraadha jechuudha. Naga kan kootiini jechuudha. Mee deemiitii haadha firootii fooloo deebisii dhaqiitii haati see haati faaxee tuni maal jettee waa'ee kan keetiif isaa kanarra maal jettee si gorsiteerti jedha. Jarana ani bar nama osoo koottu nyaadhu koottu dhugi jedhan dheessee bahee kophaa kiyya. Sila mee kophaa kiyya bahee jireenya kophaa kiyyaa ona keessa gala. Asitti illee nan dhiiftanii. Ona keessa galaa bar. Maaf ona keessa gala wallaaleeti wallaaleeti miti. Maaliif namni tokko mana tokko keessa wal dhabuu hin oolu. Namni shaanaa shunkurtii irratti wal dhaba. Sooqiddaa buna irratti wal dhaba. Eessa baatee eessa turtee irratti wal dhaba. Jidduu nama kanaan ni taa'eetiin nama wal dhabuurra nama wal dhabuun jidduu taa'ee waan takka jechuu irra dhaga'uu irra illee kana baasu maali mana kiyya. Kophaa galuu kan kooti. Osoo kophaa galtu duute jechuu naa wayya. Jidduu nama lamaaniiti akkana taate jechuu irra ka jedhuun mana bahe. Inshallah eega kaayiroo jiraadhee immoo waan biraatiin eega san ta'e maqaa Abdii Muktaariin illee na xureessa kaa kun Abdii Muktaar daa'ima waggaa takka hin geenne maggee fi Abdii walitti gatanii deeman hadhaa kalee miti isaan ammoo erga wal dhiisaniiyyuu jechuudha yoo ta'e gara waggaatii oliif deeman eega akkas ta'e deemaa maqaa isaaniitiinis na laxxafaa kaa. Aniif Abdii Muktaar yeroo asii gabbaanee wal argine hiriyyaadha. Magartuudhaanis hiriyyaadha. Eega akkas ta'e maaliif kareeddii bichaanii hagana guddate ree? Deemaati kan Abdii Muktaariin illee koottaa na laxxafaa. Ani isinirraa hin taqabbala. An ba'aa keessan hunda isinirraa taqabbaluudhaaf qophiidha. Dhiinni kiyya gatii isin mi'aawuuf jecha. Gatii foon kiyya isin mi'aawuuf jecha. Inshallah maal isinii haa gootu an. Mee wannummaan ani isinii godhu maal inni? Rabbii kan kee of duuba of gubbatti hin sodaattu? Keessattuu keessattuu jechuudha keessattuu nadhoonni maqaa arsiitiin moggaafattanii deemtan. Nadhoonni maqaa arsiitiin moggaafattanii deemtan walaa kabajjinu. Ilaa hadhaa ilaa hadhaa ilaa hadhaa nadhoo maqaa arsiitiin moggaafattanii deemtan ani hunda hin jenne yeroo jedhu ammallee walaa kabajjinu. Walaa kabajjinu. Akkuma ati na jala teettee shallee shaarmuxaa jettu sani awwaa 99 asirraa jechuu danda'a. Garuu warroota na kabajjaniif bakka dhaba. Namoota rispeektii naa qabaniif bakka dhaba. Namoota obsa naa qabaniif bakka dhaba. Namoota dhugaa laalanii faradaniif bakka dhaba. Malees jechuudha. Kolkolee jechuudha bakka itti teette bakka itti dhalte hin beenneef jecha eenyu nu sodaadheeti miti lubbuun tiyya asii miti odoo duuba kanaan na baate eenyu nu sodaadhu eenyu nuyyuu jechuudha. Eenyuyyuu dantaan qabu kana kabajje kabajjee waliin jiraadha kan na kabajjine immoo hudduu harree seentanaan dantaa eenyutu hin qabu ani. Maal waan na jiraachifta immoo akkam? Eenyuun na jiraachisa mee? Eenyuun na jiraachisa? Namni na jiraachiftu jirta? Maan narraa fuuta? Osoo hammeena takka qabaa. Eenyuyyuu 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 kanaa obsee jiru hin jiru. Qaata miidiyaa kanarraa na galchitan. Qaata. Osoo haati faaxee hammeenya yookaan akka afaan kiyyaan haasa'uuf akka afaan kiyyaan kolfuuf sharrii ta qabduuf ta hammeenya qabduuf tan gadhummaa qabdu taate qaata miidiyaa kanarraa na galchitan. Garuu horee abadan nan dandeettan. Abadan nan dandeettan. Kaabaan dhuftanis kibbaan dhuftanis kanaa miti ka kana 90-tiin dhuftanis mukarra galtan malee ana nan dandeettan. Ol kaayaa maal jette jedhaati. Mukarra galtan malee ana nan dandeettan.